Duraan dursee kitaaba waata eebbisiisuudhaaf bakka kanatti argamu keessaniif baga nagaan dhuftan jechuun barbaada. Akkasumallee obboleessa koo Shaggaa Baadiyyaatiin baga kanaan si ga'e jechuun barbaada. Suutuma dhaqxi qocaan utuma tirattuu morma dheeratti malee bosonuun cidhannaqxu. Waan nabee hin beeku kan waan qabu hin hubatin Rabbiin qaccee dheeraa nuuf laatee nurraan fudhatini. Warra nagaaf jaalalaa qabu ilaalcha addaa warra uumaan tolche warra qe'ee guddaa warra uumama maraaf qabu duudhaaf aadaa bu'uura dimokiraasii warra sirna gadaa warra gaafa kolfaa wal bira dhaabbatu kan rakkoo fi bal'oo wajjiniin qooddatu tulluu qaxxaamuree kan waliif birmatu. Abdii dhaloota boruu dammaqoo saba koo jecha kamiinan ibsa isiniif jaalala koo. Warra garaa keessatti hin qabne garaa lamaa warra yoo bishaan jedhan aannan hiitatu namaa warra nama jaallannaan of hin ilaallanne warra xiiqii arginaan lubbuu isaan jaallanne. Qaccee kafana koo Oromoota Jarmanii hedduu isinitti gammadee ra'anii kutattanii of laachuun utuu hin dhibaa'in booreensi ooftanii utuu hin mukaa'ini hamilee olaanaan xiiqiin yeroo maraa labata egereef tolchaa jirtu karaa. Fayyaa fi nagaa waliin umurii dheeradhaa bubbulaa jaaraati kitila jiraadhaa isinin jaalladha. Uumamni tollaan uumaanis namaaf tola garuu uumamni uumaatti dudda gallaan obolaa dhibamaa utuu eeganii fayyaan du'ee bula. Cilee galaana buute kan argan eessaati harreen duutee bulte kan abbaa harree miti kan waraabessaati. Egaa imala daandii dheeraa baatee fiigu kaayyoo jaarraadhaaf kan jiraatu kan hin qabne laayyoo qabiyyee dachaa kumaata mudanuu gudunfaan jalqabaa tarkaanfiin itti aanu. Akka ajaa'ibaatti mijuun tolee firaa har'a dhangaa guddaatu gidduu keenya jira. Ilaamee jarana siidii tokko eebbisuuf guutnee galma kana waan jenne yaadattu bara darbe sana. Hibboo deebii dhabeen deemsa itti fufee ilmi sabaa ammas waata fidee dhufe. Eebbichi lafa hin buune haphee ta'ee qabatee kunoo hibboo deebii dhaberraa waatni dhalate. Ilaamee jarama utuma dubbannuu tokko lama jennee nagaas hin daganne abbootiin keenya akkanaan yeroo yaa'ee wal argu nagaa utuu wal hin gaafatin dhimma biraatti hin darbu. Jaalala keessa isaa waliif ibsuu fedhee nagaa wal gaafata kunoo akkas jedhee. Ijoolleewwan kan kee akkam jajjabaatu wal argaanuu ni bee foggabbaa ishee nyaatu. Ameessi kaloo dheeddee nagaan baatee galtee guuttee rimaa fuutee ilmoo gaarii dhaltee. Jabbiinis burraaqxee itti tolee boontee kaanoo hormaataaf taatee kaanoo geessee qottee ollaa kee abbaa baluu tokko dheengaddan micheessiti mogolee isaan buuftee midhaan itti hadheessiti. Jedhuu hubatteetta amma wayyaa fi aabbee garaana nyaata beektaa gaafas jarjareen darbe. Jedha yeroo wal argee tooraan eegalu haasaa maatii hanga waatiitti ollaa hanga biyyaatti nagaa walitti kaasaa. Sana booda waan garaasaa hiikee walitti yaasa. Nus waan abboonni keenya nuuf kaan kaleessa qonnee hin awwaallu ni mul'ifna maleessa. Anis hin daganne xiqqaaf guddaan martuu ashamaa harka fuune attam nagaa jirtu. Ishoo baga jiraattan jiraadhaa boriif taanu nuti simboo waliiti nuyi kan walitti aanu. Gaddas ta'uu gammachuu wajjiniin qooddanna walitti dhaanamnee walitti waamamna. Nus walis uumamne wal biraas walirraas hin hafnu rakkinaaf bal'ina gaddaa fi gammachuu adda addatti hin qabnu. Utuu akka fakkeenyaatti michii wayii si dha'e sittuutti tolee gammaddee hin bultu ta'e iddoo kee na dhukkuba ani sirrafuu danda'e. Utuu iji kee lamaan imimmaan roobsaa jiru ani immoo ilkaan yaasee kolfuu hin danda'u yaa tiru. Yeroo yaadni isin jeequ anas yaadatu jeeqa karaa ati qaxxaamurte foolii fuudhee tan beeka. Wanti isin gaddisiisu anas na gaddisiisa wanti isin gammachiisu anas na gammachiisa. Yeroo isin kuftanii cabdan anas qarxamiin caba kanaafan isin jaalladhee akkan isiniif ta'uu dhaba.
Kanaaf lammiin kan koo akkas nama marartu isinitti hin bu'in hamaan kan addana jirtan martu. Ilaa har'a kan gamanaaf gamasii hundaa yoon ilaalu dhugaa rabbii nan dhabe bareedaa sin caalu. Simboon sabboonummaa isinirraa hanga'a fooliin oromummaa isinirraa urga'a. Harki walitti reebamu asiif achii taata'ee hoomaan manaa guungumuu tooraan wal qixxaatee mijuu kukkuulame mi'aawu akka dammaa dhangaa gadaadha cabse gaafan argu jamaa. Waltajjii kakawwisu aartiidhaan dhangi'ee Jarman miti Oromiyaa waanan jiru nofse. Waltajjii kakawwisu aartiidhaan dhangi'ee Jarman miti Oromiyaa waanan jiru nofse. Ilaa koora sabboonummaa ittiin of madaaltan daawwitii boriftaanuu keessatti of ilaaltan. Dhangaa diinqa guutuu aartiidhaan kuulame gombisaa afoolaa barootaaf kuufame of keessatti hammata dilbiin kitaaba waataa. Egaa maarree isinis tulluu qaxxaamurtanii kan kooti jechuudhaaf ebbaaf erga dhuftanii. Seenaa fi yaadannoo namaaf ta'a obbolaa hundinuu kitaaba tokko tokko bitadhaatii galaa. Maalummaa waltumsuu bilcheessee hubatee kitaaba tokko tokko hundinuu yoo bite yeroo walitti dhufu goddaa ta'uu mala kun immoo barreessaadhaa fi hamilee dabala. Ogbarruu keessatti eenyummaan argama kanaaf jajjabaannee jabeessuun dirqama. Galatooma.